Sa'aatiin hin geenye galan. Lakkii bunaa qaalawuu takkaan dhagee bara. Ani beeku duraan isaa tara galu kan wanta. Maal? Maal gochaa jirta? Akkamitti ganamaan dhufte hoo? Adda hojiin na dhabsiiftee naan basee hojiin na dhiisee dhufee. Hojiidha. Ayyee haa eega dhufte mee deemtu sirra taa'e haa nyaataa si waan akka shaayii fa'aa. Rafuu malee waa tokko hin barbaadan. Baay'ee dadhabee kanaaf. Rafuu beekaa? Laa mana kana barneen haxaawa manni kutaa xuraawaa jirtee mana kana dhaqxa. Dhiisi ani amma baay'ee dadhabee jira ni rafa. Lakki lakki qotu isii hima. Mana kaan dhaqe mana xiqqaa sanii beektaa miti sirra takka waan jirtu achirra deemra rafu haa kophaatee. Ati maal ajjeeyta qoy amma riiban natti jira amma baay'ee dadhabee jira dadhabee sama waan jiruuf rafuu fedha. Akkasii miti qotu kamii qotu. Maal naa himta? Ni haa qotu kawai sitti hima haa qotu ni wayii si hima. Dadhabee tan jira siin jedhaa miti maal ajjeeyta Qotu ati? haa qotu haa Akkam na gochuu barbaadde qoy? Arra kaa maashallah ganama rifeensa ciratti ni bareeddaa warra laal ati ijoolleen taane iyyuu Ka bareedina kiyyaa si dhibiiniti maal feete? Ani riiba dadhabbii natti jira amma rafuu Ee fedha. haa bara dhaggeeffadhu kan ijoolleen taane maal akka na jeeqita. Eega waan kana irraa kaasee baatii geetiin ni jira. Dadhabee tan jiraan siin jedhaa miti ati maal ajjeeyta yoo rafuu? Ni rafta bara. Kana irraa kaasee namaa dhufu deema keessummaa namni. Ati maal ajjeeyta adda maa rafuu na dhorgite? Sideen gamasii qaacaadhaan rafuun barbaadaan as rafuun barbaada akkam maal ajjeeyta ati? Ani bar waan sitti himu bara. Mana kana bar eegaan suuraa kanarraa fuula bar baatii gee jira. Mee namni akkamitti jee mi'a hiriyoonni kiyya godhufan mee maal naan jaan. Saniifuu hayaa biree dara sirraa fuula rifeensa gara macartee deemu Ati amma riiba maal Mana kaan dhorgite dhaqee qoy? firee. Baay'ee dadhabee jira riiba maal dhorgite? Dadhabdee jirti bar beekee mana sirraa mul'atti. Mana kaan dhaqee irratti hanqa mana kana tottolchee baasii shidee. Aduni beekaa beekaa. Deem mana kaan dhaqee. Yoo rafe maal irraa tolchitame manni yoo tolfamee jira kana caala maal Bara godhu? ishee nyaata. Anoo dadhabee dhufa dadhabbii kiyyaaf naan quuqamtu ati qoy. Kai akkasii keessa fe'e. Uff. Kai ijoolleen taane akka dubbinti ol qaqqabdee qaqqabda kai Ati qoy maal adda akkatti natti jabeessite qoy asuma mana kana rafu. Bar xuraawee jira manni kun ni agartuu akka xuraawee mi'a xuroo tana keessa akka bira. Uff. Duraan ani hojii irraa sa'a meeqatti hin galan? Duraan sa'a 4:05 dhufta. Arra akkamii ganamaan dhufte immoo. Duraan sa'a 5:04tti dhufaa miti ree? Hardhoo wanti hin ganamaan dhufeef maaliif hin oolu? Waan hin dadhabeef. Haadha ganamaan dhufee eeyyamsiifadhee dhufee. Hadhuma siree qaacaa irra deemi rafi naan jette. Yoo manni kun xuraa'u xurii kana keessa raftaaree mee naa himi mee naa himi. Deem mana kana ilaa deequma sharqama irraa fudhadhu. Haxaaweetii tottolchee mana kana sirreessee as yaamee rafta. Sammuu bara ati wanti na eeyyamsiifadhee dhufeef rafiitti dhaaba. Ati kan qaatu waan biraa haasofta maa hin waan. Duba kee mana kana yookaan mana sana sana dhaqi ciisiree akka mana kana tolchee dhufu akkami warra gosa kana keessa rafte mee naa himi. Sammuu na naannessuuf amma ati. Akkamitti siree qaacaa sanarra deemi rafi naan jette. Sa'arra maal taate naa himi maal taate maal akkanni kee mana kana dhaqi rafe haa manni kun xuraawee jira mana kana tolchee kee haa jijjiiree bifa bareedaa irratti Erga rafee ka'e yoo tolchite hoo. Lakkii namaa dhufuu deeman ta'uuree namni akka na seeraree mana xurii kana keessatti hayi. Duuba namni dhufu mana hirriba keenyaa kana argaare keessummaan dhufu mana hirriba keenyaatti maal godhu achi taa'a bakka teessumaa. Gireetii keessa dhufasanii kuhaa gireetii ammaan duras dhuftee kanaatu irra jira. Istaayila maal miti jiraan jetti haa saniifuu haa isin haa itti goggootii guma guma mana si kun dhaqilaa waan addaa irraa akka waan illee qofa akka nagarsiiste. Keessaafuu haa nuti dhala ni beekaa mi haa waa agarsiisuu jechuu feena. Saniifuu haa mee yoo kan seentee na agarti mee maal naan jetti mee. Ammoo meeshaa bira kana ala gabbaasuu gurgurtee deemsuu deemuutti dhufte bara. Mee akkamiin godha kee kaa mana kaan dhaqi. Mataan jabaatanii maal moo taatisa? Amma na dhiisan xaaxaan danda'u asuma rafaa. Lakki akkas hin jenne bara habiibi kiyya. Kai kaa wai sitti hima kaa. Kai kaa bareedaa kiyya kai kaa. Kai kaa. Kai mana kaan dhaqi. Mee anaa jecha qaaqa san gubbaa irraa rafu deemee isa habiibi kiyya. Saniifuu arra kan bareeddee dhuftee sodaatu. Mee arra mee nyaatuma ati feetu keessaa mee natti himi. Sibiin godha. Nyaata takkaa sibiin godhin. Dhugaatii takkaa sibiin godhin sibiin godha. Nyaata takkaa sibiin godhin sibiin godha. Waan ati feetu mana kanas larbi bareedatti afeetiinis tolcheetii siyaama beekaa kan mee natti hima. Ati koo haadha narra dhaabbattee takkaa waan akkana haasoftee hin beekne maa haadha narra dhaabbattee akkanatti iyyita koo. Bar mana kanarra istara jiru kana saniifi siin jee bara inni kiyya. Duraanis wayi takkaa siin jee nyaata haati feetu hunda siifin godha. Arra haa siifin godha kanatti himan duree haati feetu haa. Wayi. Maaf kana ustammoo lafti godha kaa gosa kana dees. Ajaa'iba qabdaa dhugaati. Qoya haadha waanuma akkana si iyyisiise kuni waanuma akkana fardii gootee jabeessitee dugduma kana jabeessitee haadha sireedhuma kanarra rafu na dhoorgiteef maali? Bar siif hin galle bar istaayilaa jijjiiraa magaaraja irraa hin fuudha kanallee irraa hin fuudha jillaa bifa bareeda irra bareeda diimuu laal ililli kana qaqqabu hundarra si gora si jee malee waan waan biraas miti jedhe bar. Waan na duuba eessumaa fiddee istaayila addaa kan naa jijjiiruu jedhamu haadha. Amma kan jira kee mana kan dhaqe. Haa dubbii irratti dheeressin yeroo kiyyallee guuttee jirta uummanni dhufuu jira kee haa mana kan dhaqe namicha achirra rafu. Laali ammoo dubbii natti gootee laali waan haadha akkana natti jabeessitee haasaa dubbii natti goote kan ammoo sirraa kafalan beeku. Hayi nyaata maalii sii godhe? Qaachaa kanarra na rafistee akkatti si mul'isu. Sirraa kafalan. Itti deebite bakka fuuqara kanarraa jiru deema. Mucaan qaachaa sun na rafisu. Deema jira. Inni laakiin hanqinni rafuu sosso'ee hogguun irratti booda mana kan geessitin jira. Innis laafuu takka rafee na gobeeta. Dadhabee jira irraa waliin dadhabbii. Saniifuu hogguun gabee ni hogguun rafe siin gabbaasu jira. Suuraa rabbi nagaa nagaa walii booddee ni raafa. Nagaa rabbi nagaa. Maaluu wayi ani qoftiin siyaame sumaatutu naa hime jaarsa kee eegee bikki dalagaa jiraate badala kophaa raftu anaas hojii rafa jettee dhuftee nu hojii raftee Anis akkuma sodaata kophaa rafteen dhimma sodaatte. Ani kiyyawwee si bilbilee sumaan bilbila kanatti hime silaafuu haa wal raafachuun silaafuu amma taate arroora rabbi nu baafnaan taganaa wal nagaru tilfoona wal dubbu. Meeshaa san na geesse. Yeroo sanallee barbaraa si geessa. Akkuma hariifaa laal qabii dhugatti gabbee. Na geessee mi? Shokolii takka si godhu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, guyyaa biraa beekan almaas. Yaa Rabbi, Hadda waa biraatiin miti. Uuma jira malee. Dhiiroon tani kun maal kan ta'eera? Maal maal? Dubbiin hamtuudha. Amma uummalee boolla akkatti qotaan jirtu. Ati maal egaa hanga meeshaa qaqqala'uu mana gubbaa isin jenne? Inni sodaadhe baree mootummaan namaaf malee. Ayyo kun gubbee kun. Intala hudduu duuba na tuqxan deemuuf hin deema. Deemuuf hin deema deemuuf deemi malee. Intalaa miti bar gurbaadha. Gurbaa kan baanta. Gurbuma siisane bar ana bar. Gurbaa isheeti. Hayi siisa sima barbaada dhufee. Na barbaada dhufte? Ee barsi barbaacha dhufe. Ergeessuuf egaa kootu teenyee haasofna. Kootu. Hima dhugaa ana barbaacha dhuftee miti? Ee barsi barbaacha dhufe. Hima dhugaa. Maaliif baala? Maal baanta? Maaliif hin dhufte ati? Hajaa dhufe bara an hajama xiyyaa fi miti hajaa keetti dhufe bara akka dalagaa harawii galmooftu jedhee dhufe dalagaa wayiitu eegalame akka dalagaa san galmooftu jedhee dhufe. Dalagaa akkan galmaa'u. Si erganii? Ee barree waan adda ergee anumatu simaaf kayrii oola jedhee dhufe. Anaaf kayrii ooluuf dhufte. Anaaf. Hin fakkaata. Barree fakkaata. Kayrii namaa oola. Amma akkami? Galmooftu moo galmaachuu deemtu? Anaaf dalagaa barbaacha na galmeessuuf dhufte anaaf. Ee galmooftu jedhee dhufe. Akkamitti anuma yaadattee dhuftee mee? Ee barka ani hedduullee wal beekuu baannu kaa saayibban simaan beekaa miree maala kaa saayibban biraan jiru irratti namni an beeku ammas saayibban ammaan amanamu. Ani simaan beeka kaa. Saayibban biraan nama hin amanamani? Ee laal kan namni tokko tokko hojii galee maqaa nama balleessee kutaa saayibban ammaan amanamu. Maqaa nama balleessanii kutan. Ee bar jechuun siin sirriitti illee wal beekuu baannu haga tokko simaan wal beeka jedheeti. Mee akka ati kayrii naa yaadde kanatti kayrii si yaaduu mee ani? Bar kayrii galanni rabbumarraa yaade illee na yaaduu baatte. Galanni kheyrii rabbumarraayi. Anis bara dhugaadha. Khayrii rabbumatu namaaf herreega beektaa. Kanaafani khayrii ajaa'ibaa kana kan addaa siif godhame akka anis rabbi biraa kaa'u. Kheyriin siif godha jechuu keeti moo? Khayrii rabbi biraan kaadha anis rabbi bira kaadha. Maali maali? Khayriin waan ajaa'ibaa kana amaanaadha baay'ee khayrii ajaa'ibaati amaanaa si bira kaadha. Lakki lakki nama naan jabeessistu lakki amaanaan tun guddoodha nan ulfaatti amaanaa kana gaadhee hin dandeenye. La sunuu waan ajaa'ibaati bara. Sanumaa maal seete beekta? Amaanaa kana sirriitti jabeessita. Tamam maal seete? Laal sanumaa jaartii kiyya si hiika. Jaartiin si hiika? Hiikee dhuma si kenna. Astaghfirullah. Auzu billahi mina shaytaan rajiim jedhama. Kun wanti kun safuudha. Aadaan waan qabu waan ta'u miti waan akkanaa irraa deebi'a. Bar jaartii kiyya waan ati saahiba kiyya qaalii amanamaa waan taate jaartii kiyya hiikeen sii kenna maal rakkoo qaba. Kan kee taasifadhu. Maal ishee aadaa qabna aadaan safuu qabna wanni akkanaan barbaachisu. Astaghfirullah. Maali? Warra durii malee warri ammaa jaartii waliin hiiku. Ati amaanaa kana hin barbaadu. Hiikuu keetiif garuu galatuma. Rakkoon qabu. Kun rakkoon qabu. Anatu sii hiika waan ta'eef rakkoon qabu. Laal anatu sii kenna anatu kennaa sii kenna. Kennaa ajaa'ibaati. Amaanaadha bara ati sirriitti qabatteetuma. Qaqqabatteetuma. Anatu ni kaasii laal fudhatteetuma. Fudhatteetuma laal mana kee fuutee harka ishee akkanumatti qabatteetuma laal mana fuuteetuma galta. Anarratti yaadin saahiba akkanaan argattu gonkumaa saahiba akkasii gonkumaan argattu. Yaadin bar an saahiba keetti qaali. Waa hundaafuu yaadin sii fidee dhufa. Deemi sheek astaghfirullah astaghfirullah. Haa duruu ribaa haate. Erga ka'ee tureetiin jira hojiitti jira malee kootan na jira deemu. Maaltu maal ta'a rasaa? Maali egaa fudhattee deemtan siin jenne siif kenne egaa fudhattee ni deemta. Maal baana? Maal baanta? Isheedha. Ana isa bilbilita. Maaltu maal ta'e? Kana maaltu bijaarra? Ana kana eega waliin jiraannee mo'a. Dhugaa baanta mata hedduun sobaaf kijibaa waliin jiraachaa ture. As fudhattanii deemuu hin dandeessu. Akkuma siin jedhe sanii. Astaghfirullah. Ani durumaayyuu hin ta'u siin jenne wanni kana hin deebiin ishee. Wanni kana waan ta'u akkana yaadii malee ishee kan taatu wanni kana hin ta'u waan ta'u miti. Nuti faranjiin taane aadaa qabna. Aadaa ofii keessaa banii jaartii hiikanii namaa kennuu waan ta'u miti. Astaghfirullah. Waan ta'uu miti jette. Ebar waan ta'u miti kun waan hin jirre waan ta'u miti. Oiga. Anatu waggaa dila kana nagantanii lubbuudhaan isin dhiisuun naaf ta'a.